ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، عباد الله، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذنا الله وإياكم من أهل النار. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وأحذركم وأحذر نفسي عن عصيان الله سبحانه وتعالى. عباد الله، أيها المؤمنون، إن أهم خصائص هذه الأمة أنها أمة واحدة، كما قال الله جل وعلا: وإن هذه أمتكم أمة واحدة. بني الإسلام رب العزة أمة نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام واني أمة خالد التتورين، واني أمة نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام صدركا قد ربي سبحانه وتعالى خنف مالي ينن تكم مالاني دبا نلال عافاتا في ركو مسلم لكي يسجروا وتردوا دبرتيس تفولدوا دبرتو تفولدوا قفتوا الليل ركون جبتون مسلم لخيسا وسين خيسا بهم دندنيا غرغر تهونا دبا غرتي غرغر بهونا دبا تكمن دبا غرتي دين الله ربي سبحانه وتعالى ويتدبتو إن هذه أمتكم أمة واحدة. دينكم أمة دبته دبا دينا خيسا دينا توقيتا يا ربي سبحانه وتعالى دين إسلامكم دبا أكتكم ما ربي سبحانه وتعالى ندبته دبا فكم ما جبيسون والجبيفتون ولا جيلتون بيخا في بيخا كبجي جلديمون ولا لا في بسيفتون قدا في كبجون دوبا قرتي تربية يوني في إسي قباتي اتين نجات دوبا يو إسي تنهي قباتي اتين خسارتو حب عباد الله. من شذ شذ في النار نمني خبا ديمو إبن دخيس خبا دربا ما جدبا والعياذ بالله. ربي سبحانه وتعالى خلف يروهم تغرتي واني أمة إسلام التي تلقما ندبة واني إسلام نقبتشوكم أكلم إسلامات كنت واني نتقبتشوكم تكما ربي ندبة تكما يو إسلام تيلي لما فيد لا لا دامي الدنيا ترى لا لا الدنيا ترى لا لا يو إسلام تيلو أمة تكما قبو غرتي واني تكلي هندن تيسدوبا. Gabrummaan isin dandeessu, itti bal'uu hin dandeessu, itti seenuu hin dandeessu. Yoo fi gartee gargar bahan malee duba. Akkuma jedhu, Oromoo sa'a kufee lafa ciisu namni sadii ol qabu waa hin dadhabuu, jeyyoo tokko keessaa qaqqabe malee duba. Wala bilisummaan dhuftus, diin Rabbii kanaan najja'u dhuftus, communityn teenya community gaarii ta'uudhaan dhuftus, nuti ummata tokko, ummata gartee diinii fi duniyaan fuuldura deeme ta'uu yoo barbaaddes, في الوحدة, tokkummaa keessa jirtu, obboleeyyan keenya. Qulfiin bakka nu harkaatti badde bakka tokkummaa kana keessa badde dhufa. Tokkummaa qabaachuudhaan waa meeqa daleetu dhufa. Tokkummaa qabaachuudhaan waa meeqa sossoba. Tokkummaa nuti qabnutu bakka keessa dhaabbannee itti wal yaadachiifnu kana nu kadhatu qaba. Bakka ijoollee teenya itti barsiifannu nu kadhatu, obboleeyyan keenya dhufu. Tokkummaa waa safaa taatee jiru. Tokkummaa dhabuun titicha. Akka titichaati facaa kan gartee gujuba kanaa fi gujuba kaan irraa suma deemu, kan toltuu fi hamtuu irraa suma qubatu. بئس القوم, ummata gartee akka titichaa ta'uun waa fokkinaa dhufa. نحن كالمسلمين, akka Islaamaatti nuti maal ta'uu nurraa barbaachisaa? Akka gartee kanniisaa ta'uu nurraa barbaachisu, obboleeyyan Islaamaa. Warra daraara gamanaa gamanaa wal fidee deeyma deeymeysu san akkas ta'uu nurraa barbaachisa jechuudha. Rabbi سبحانه وتعالى wayta kanniisa faarsu Quraana isaa keessatti dubbatu waa malee dubbanne duba. Waa malee dubbanne, obboleeyyan keenya duba. Tokkummaan mi'a akkasiisa gaffitti duba. Fadhinnaa lubbuu teenyaa jala deemnee duba gartee tokkummaa dhabuu kasaara duba. رب العزة والجلال, Rabbiin Quraana keessa dubbatee: واعتصموا بحبل الله جميعا, diin Rabbii kana bakka takkaa qabadhaadhaa jedhe. ليس هذا الجماعة duba, jamaa kana kanaa miti jechuudha. جميعا, bakka takkaa qabadha, diin Rabbii kana bakka takkaa qabadha. Gariif warra abaluuti maqaa itti baaftee taargaa hijirre kannitee fi kaaniif kaan akkasi kan dhusaniif bakka takkaa diin Rabbii kun qabachuudhaan nurraa barbaachisu, obboleeyyan keenya. Fadhinnaa lubbuu teenyaa achi keenye maslahaa aammiidhaa, tolina gartee waliigalaa kana durfachuun nurra jiraatan, obboleeyyan keenya duba. Yoo nufi maslahaa aammiidhaa dursine maslahaa kaasii dura duba kanatti milkooyna. Rabbi سبحانه وتعالى qabadha duba, gartee diin Rabbii kana bakka takkaa qabadha. Maal jennaan? حبل الله, حبل الله, yaadni Rabbii kun maal jennaan? طرفه بأيدي الرحمن, akka ergaa Rabbi عليه الصلاة والسلام jedhe, kan harki tokko gartee harka gartee Rahmaan jiru, harki tokko harka keessa jiru jedhu. Qabadhaa jedha kitaaba Rabbi. Gosummaadhaan miti, biyyummaadhaan miti, maaliidhaan miti, eenyuun? بحبل الله لأجل الله سبحانه وتعالى, رب العزة jecha jechuudha, fuula Rahmaan hin barbaadu jechuudha. Ummanni Arabaa gaafa ergaa Rabbi صلوات ربي وسلامه عليه Madiinaa dhaqan ummata faca'aadha ture, ummata wal ture, warra dhiiga wal gandagalaasuu ture. Oomsii fi Khazraj jedhanii ummanni tokko akkuma Oromoo kanatti gamanaa gamana jechuudha. Araba isaan kunniin ammoo gosa qabiilaa isaaniiti. Wal fixaa turantu, obboleeyyan keenya. Amata hedduu wal dhahaa turantu. Ergaa Rabbii عليه الصلاة والسلام sababaa inni itti ergameeni tokkummaa isaanii dhufte duba. Sababaa isaan gartee tokkummaa fidaniini duba gartee biyyoota Khaliija Arabaa kanaa fi Jaziiraa Arabaatii miti, duba gartee biyyoota hanga Awurooppaa kana deeman tokkummaadhaan. Sababaa isaan fashaluutiini ammaa sirboota deebi'an. Madiinumarraa ummata hanga Madiinaa sanii beeku. Ummata hanga Madiinaa sanii beeku. Tokkummaan jabeenya. Tokkummaan sharaf. Obboleeyyan Islaamaa. Tokkummaa bakka deemtutti jabeessi. Fadhinnaa ta'e achi kaa'i. Fadhinnaa ummataa hawaasaa kamtu durfamaa laali jechuudha. رب العزة ولا تفرقوا, gargar hin bahinaa jedhuba. Gargar hin bahinaa. Jammaata kana, jammaata fulaanii, jammaata fulaanii, nuti warra akkanaa, nuti warra akkasii gargar hin beeyin jechuudha. Haraam walaa tafarraquun ajajaan dhuftee dhufe. Ajajaan dhuftee gargar hin beeyin jedhe. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mee yaadadhaa jee warra gartee Awsii fi Khazraj warra Madiinaa kanaan واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء. Mee yaadadhaa gaafa adawwii turtan, isinummaan kan ifi wal loltan, wal keessa deebitan, obboleeyyanummaan kan wal miidhaa turtan mee yaadadhaa. An ergaa Rabbii isinii erguudhaan fa'allafa bayna quluubikum kan jidduu qalbii teessanii tana wal isin taasise, wal isin bohaarsise mee yaadadhaa mee jedhuma. فأصبحتم بنعمته إخوانا sababaa qananii Rabbii subhaanahu wa ta'ala tola Rabbii isinirra ooleni duba gartee obboleeyyan taatan jedhu obboleeyyan islaamaa duba. Rabbiin nurratti illee tola nurra haa oolu duba. Wal jaalachuun keenya, wal jabeessuun keenya duba gartee milkiidhaa jechuu duba. Duba akkanatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala وكنتم على شفا حفرة من النار. Yeroo akkasitti adawwii wal taatanii wal balleessitan san xarafa boolla gartee ibiddaarra turtan jedhu. Silaa akkasitti du'es dhabuma keessa kan jedhu. فأنقذكم منها بكلمة لا إله إلا الله. ربي سبحانه وتعالى كلمة لا إله إلا الله تنم إرقى ربي عليه الصلاة والسلام إسن يرمنا إسلامنا ترى إسن رت أولنا سبب سنين كتا إسنين طرف بولا رب خفو ملا إسنين في أطلق إسن باسك رب سبحانه وتعالى قليل الإسلام الله. ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. أبا والدورة دابتني ولهم مرمنا yaada gartee yaada gartee goggogaa kana wal dhooytanii wal dhooytanii wal mormina. وتذهب ريحكم humni teessanii hutti jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Namni wal mormaat mo'uun paartii maali? Paartii anaa paartii maali? Waan hin jirre jechuun paartii as ati haasoo tana sin fayyadu jechuun maa yanfa? Waan si fayyadu tana. Ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam خير الناس أنفعهم للناس. Nama fayyadu. Waan asitti nama fayyadu dalaga. Hawaasa kee kana fayyadu dalaga. Hortee generation boodaan dhufuuf waan fayyadu dalaga. Lama dhummanni gartee itti keessa jiru kun akkamitti dalaga? Generation kana hojjetan jiru. Ta'ammaan kutanii ta generation irra jira. Ilmaan keenya akkamitti guddataa dhiyaatu? Nuti diin Rabbii kana akkamitti qabannee tabba baafnaa dhiyaatu? Diina Rabbii subhaanahu wa ta'ala kan gartee dannii meeqa, dhagaa meeqa, boolla meeqa, lubbuu meeqa dhiigaa fi lafee ummata islaamaatiin nuti jiru obboleeyyan islaamaa. Akkamittiin an diin kana qabannee diin kana hormaata keenyatti dabarsinaa yaadu? Mormaanis as taa'eeti waan biyyaati wal qabu. Waan biyya keessa jiru sandiisii jechuu kiyyaaf waliin lolin dalagi biyyaaf akkamittiin faayidaaf buusaa yaadi kitti. Ammoo laa tansaa waan ni jabduun ganda kiyya kana keessattoo gabrummaa jala akkamittiin hin kufne irra dalagi jechuudha. Gabrummaa jala kufuun maali? Generationni nu jalaa nu boodaan dhufu maqaa keenya wallaalu obboleeyyan keenya du'a. Hoo abbaan kiyya tokko gaaf tokko numa salaata wal masgiida kana afaan ogeessaa ture. Ibiifuun fiddu beeyta. Ganti kun ganda islaamaatii ja'a hormaanni amma sitti aanu kasii argamu. Kaan ammoo hoo abbaan kiyya tokko Afrikaa irraa dhufee maqaa gartee biyya teeta Oromiyaati jettee ati si dhiichiiftu kana illee ni irraanfatu tokko. Generationa keenya kana akkamitti achi dabarsinaa yaadu qaba. Baabu morma irraa baanee nuti duruu fi bilisoomsuu danda'uu qabna obboleeyyan keenya. Gabrummaa keessa qubna irraanfannee ta biyyaa bichaa waywaatuu qabu. Tanaas laala ta biyyaatis laaluudhaan nurra jiraatan obboleeyyan keenya. Namni islaamaa nama qarutee ta'uu qaba. Nama waa hubatu ta'uu qaba. Horre horaa jiraas. Obboleeyyan keenya booda deemuun nu barbaachisa jechuudha. Macarakaan jabduun ta nuti amma keessa jiru tana jechuudha. Ta maqaa keenya nu irraanfachuu teessu ijoollee. Generationni boodaan dhufu kan kasuma kanaa irraanfatuu ta'a. Kanaan jira. Kanarratti dalaguudhaan nurra barbaachisaa jechuudha. Egaa Rabbi salawaatu Rabbii wa salaamu obboleeyyan keenya. Hulaa sharrii yeroo hunda cufaa ture. Hogguu gartan cufa. Hulaa khayrii kan hawaasaa communitydhaaf ta'u, ummata keenya kan islaamaatii ta'u, hulaa san bana. Ergaa Rabbi salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi, inna min annaasi mafaatiixun lilkhayr wa maghaaliqun lisharri. Ilma namaarraa nama maftaansaa khayrii bantuu jira jedhu. Bakka deemu khayruma dubbata. Waan khayrii dhageeffata. Waan khayrii gartee hawaasaa dabarsa. Bakka deemutti waan gartee tokkummaa jabeessa. Wal jabina, wal kabajaa. Akkamiin namni kun beekaa fi kabajanii, guddaa fi akkamii kabajanii, xiqqaa fi akkamii guddisanii, akkamitti gartee biyya tana keessatti fuuldura deemnee ummata diin qabu, ummata gartee namummaa qabu, hawaasni keenya kun akkam banu. Yoo kabar ni dhabu dhaaba, obboleeyyan keenya bar. Yoo ni gabana gabana bishanne irra guddaan ammaa dhabamaa jirra, ni dhabamnaa bar. Haadhaa fi abbaan kee ijoollee teessan alla kaawwatanii irra guddaan. Yoo ni dubbistee gaawwan biraatti haasofte. Eegu mucaa waan beekuuti jettee atis waan itti jettee asit dhaabbatte asittuu dhaabbatee jiru oolmaa dhabe. Saniifuu waan gartee namni irraa laafatuu qabu jechuun waan itti yaadda'u qaburraa jechuudha. Maftaan ta'e maftaa khayrii miti lubbuu teetii dhiiru. Addunyaatti milkaa'uuf akhirat milkaa'uu qabu. Hulaa sharri yeroo hunda cufu waan hawaasa facaasa. Waan jibba hawaasa jidduu buusa. Waan nama kana wal dhabsiisa. Waan gartee nama wal lolchiisa yeroo hunda qollofitti. Ciqaa godha. Jibbeessa. Ati abbaa sharriitiin ofirraa achi ba'i. Ilma namaarraa kan waan jira jedhe. Kan miftaan isaa sharrii bantuu jira jedhe. Walciyaadu billah. Walciyaadu billah. Kan khayrii hubbuu khayrii agaree dhiisaa tana godha. Mataan mana galchitanii. Dhiisi jeetuma kan gartee si afaan bu'u jiraa jedhe. Ammoo wayita sharrii ajiibaaf hii ammoo waan akkanaa waan akka hamaa gubarte gurra isaa gartee dheereyseeti ammoo maal jetta fedha ana fadhu siin jecha baara kam dhageessee irra kana fudhataa jira. Ka sharrii akkana fudhatan waan khayrii gaafa dhagee gombisi jeemsitti gombisi jaa jira. فطوبى يا رسول ربي صلوات ربي وسلامه عليه لمن كانت مفاتيحه مفاتيح للخير ومغالق للشر يا رسول صلوات ربي وسلامه عليه وقضية الإسلام. والله قارين تعالى جنة تعالى في نما مفتاسا خيري بك خيري خيري بنتجي بك شري شري جبت سن قارين ساتها يا رسول صلوات ربي وسلامه عليه. دو أبلي الإسلام إمام القرطبي وانجب ربي سبحانه وتعالى ولنفواري أكتكم ما خير الوجه أكتا من بارد الأورك دوا فإن الفرقة هلكة والجماعة نجاة. دوا هو هو بانا هو قرتي هلاك ما نجي إتنمسيس نجي أما تكم ما جبيس نجاة نجيبه نجي في الدنيا والآخرة. الدنيا في آخرة اللي نجيباتي نتلنا كواسط akka biyya tana keessatti akkasuma bishaan keessa guyyaatti akka dhaban akka beeynee dhabanne tokkummaa keenya jabeessuun najaa, diin keenya jabeessuun najaa, addunyaatti nagaa baana, hawaasummaa keenya jabeessina, akhiratti maal taana najaatun min cadaabi nnaar, ibidda cazaabaa sanirraa nagaa baana obboleeyyan islaamaa. فعليكم بالجماعة. دبا قلتي وتقوم ما قبل مالك ابن مبارك إن الجماعة حبل الله فاعتصم. أبوتكم من هذا ربي قبل ربي جسد هذا ربي سن جماعة قبل راجع قد لك سنا راجع خناج عروة الوثقى ربي دبة خناج دبة دبا عبد الله بن مسعود مالك حبل الله الجماعة هذا ربي قبل سن جماعة راجع ورسول ربي صلوات ربي وسلامه عليه وآله حديث أبو هريرة قيست إن الله يرضى لكم ثلاثا ويكره لكم ثلاثا واسد إسر الرجالة واسد إسر الرجال بجر رب العزة أنه بلي الإسلام هذا فيرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا أكيس كبرتني سنت واتك الله إن إسر ربي إسر الرجالة وأن تعتصموا بحبل الله جميعا دين ربي غلب كتكا قبتني بكتكا أكرنت ليتني سن الرجال بعد جدوا ربي سبحانه وتعالى. Walaa tafarraquu, addaan hin baane obboleeyyan keenya dubbata. Wayakrahu lakum qiila waqaal, isinirraa jibbaa aboo jette jette, aboo akkam jaan, maal jaan, aboo dubbii jette jettee ganda keessa jettee san isinirraa jibba jee. Dubbii bakka tanarraa deemtee hin beeku, ta kijibaa dhugaa addaan hin beeku. Aboo qiila akkana jaan, jette jettee tana isinirraa jibbaa jaan dubbi. Wakasarata su'aal, waan faayidaa isin qabne keessa gaafii heddummeessu kana isinirraa jibbaa. Wa idaa'atul maali, horii kee duba akkanuma lafa balleessu, waan hin taane irratti baasu kan isinirraa jibba jedhu obboleeyyan keenya duba. Duba saniif obboleeyyan islaamaa, innamal mu'minuun ikhwa, namni islaamaa obboleeyyan, akka islaaminaatti obbolummaa qaba. Lamata islaaminaa gartee dhiiga, gartee obbolummaa dhiigaa qabnu obboleeyyan islaamaa, dhiigaan obbolummaa islaamummaa amantiidhaan kan Rabbii subhaanahu wa ta'aala innamal mu'minuuna ikhwa, namni islaama obboleeyyanii ta Rabbiin nu jee qabna obboleeyyan keenya. Fa'tasimuu, jabeeffadhu dubbii tana duba, gadi hin lakkisinaa duba. Yoonii fi gartee wal loltan, namni wal loluun ni jira, walitti aaruun ni jira. Fa'aslihuu bayna akhawaykum, ati kasadaffaadha qaama gartee dubbii gartee baanzin irra naqu osoo hin taane, fa'aslihuu bayna akhawaykum, jidduu obboleeyyan keessanii kana walitti araarsaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Wali araarsuu qabu, baanzina itti gad naquu qabu. Hay, kana kanuma asii akkanuma si dubbata, no, sanaa miti jechuudha duba. La'allakum turhamuun, akka Rabbiin rahmata isinii godhu yoo barbaadan tana qabadhaadhaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Rabbi subhaanahu wa ta'aala fattaqullaha wa aslihu dhaata baynikum, aboo Rabbi sodaadha, yeroo hunda gartee aboo gartee waan isin jidduu jirtu tolfadha, wal badii takkallee hin fidinaadhaa jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Waan badii tana nama fidaa, waan gartee addaan nama facaasaa kanarraa diidinee, laa tabaagadu, wal hin jibbina, walaa taxaasaduu, wal hin hassadina, walaa tadaabaru, wal duuba garagaltanii walii sammachuudhaan gartee hamtuu walitti hin deemsisina. Wakuunu cibaada Allahi ikhwaanaa, gabroota Rabbi, obboleeyyan Rabbi kan dhugaa ta'aadha jedha Rasuulli Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Obboleeyyan islaamaa, duba waan walaa yaxillu limuslimin an yahjura akaahu fawqa thalathati ayyaamin, nama islaamaatiif halaal naman tahu je nam gartee guyyaa 3 ol nama tokkoon oodu wal loltee guyyaa 3 ol ooduu dandeessu. Ilaa guyyaa 3 homaa ni qabdi, yoo aarri sin jabaate ilaa hanga guyyaa 3 namarraa kutaa. Hachi olii adawwummaa, adawwummaa, adaawwummaa kana waliif dhiisa, garaa walitti hin jabaatina kanaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Duba qaalii tiyya godha, addaan hin babahinaadha jaan jechuu duba. Obboleeyyan islaamaa, Rabbii subhaanahu wa ta'aala, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jee duba? Ayyuha annaas, yaa ummatu, alaykum biljamaa'a, mee tokkummaa tana qabadhaa, jabeeffadha. Wayyaakum wal furqaa, isinin dhoorkaa jeegattee garagareedhaan babba'urra, kaanis garee balu, kaanis garee balu, kanarraa isin dhoorka. أيها الناس، عليكم بالجماعة وإياكم بالفرقة. ترى سدي رسول ربي عليه الصلاة والسلام ردي أبو تكم ما جبيت الدار بين تكم ما جبيت الدار بين رسول الله عليه الصلاة والسلام. سنيفو community تيت إسلام جبيت jabeessuu keenya kana keessatti keenya naga ba'uu keessa jira. Obboleeyyan keenya, ilmaan keenya kana bineensarraa naga baasuu keessa jira, ilmaan keenya kana akhlaaqa badarraa naga baasuu keessa jira, hawaasa keenya kana gartee akhlaaqa babbadaa fi waan fofokkottuurraa naga baasuu keessa jira. Bakka community teetii, bakka islaama walin dhufuun diin keetiin naga ba'uudhaan keessa jira obboleeyyan islaamaa. Ammoo kana dhiibtee kophaa ka deemtu taate, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam yeeyyiin kan nyaattu reema kophaa deddeemtu jeesi bulchiiftitu obboleeyyan keenya, biyya tun nama bulchiiftitu obboleeyyan islaamaa. Saniifuu naga ba'uu barbaannaan duba, ilmaan keenyaan naga ba'uu barbaannaan, nutillee diin keenyaan naga ba'uu barbaannaan wal qabachuudha duba obboleeyyan islaamaa. Duba wal qabanne diin keenyaan, ilmaan keenyaan, waa hundaanuu naga baanaa jechuu duba. Ergaa Rabbi alayhi الصلاة والسلام، فقال الله عز وجل، ربي مال قل هو القادر على أن يبعث عليكم دوبا قرتي عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بعث بعض. Unzur kayfa nusarrifu laayaat la'allahum yafqahuun akkana jedhuma. Duba addaan faca'iinsi, wal dhabinni, namni kun wal muruun, duba gartee fitinaan jabduun Rabbiin subhaanahu wa ta'aala sababaa halaaka ummata tokkoo ta'uudha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nu odeyse duba. Rabbiin maal jee an dandaha isinitti erguutti isin gubbaa musiibaa isinit buusu takkaa isin jalaa isinit baasuutti danda'aadha duba. Takkaa isinuma kanaan wal lolchiisuu irratti danda'aadha jedhe. Seddaan namnummaa kun ka'eetuma wal loluu maalaa irratti waan hin taane irratti wal loluun وهذا امتحان من الله عز وجل. امتحان بكرم إيه ويذيق بعضكم بأس بعض غري خيسني في إسني خنا ولي نسل لا نيسو يدو ولي نسل جفقه فتنان جبتون إفي ولي تغرغر لنم نفتون غافة إفي ولي غرغر إفي نكي ولي راخاب فتنان سنر رحمتنا من جرتو يدو خخان ممتنو أنا هكذا جرجو فانس أنا هكذا جرجو. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. أبو أكدت آيات التاسباب من بين ولا أكدت وهو أكد التاسباب يا رب العزة والجلال. بليك يدو دوا صديق بليك يا دوا رب عليه الصلاة والسلام المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. مؤمن تم توتاف أكا جاربه كودي غريسا غري جبيس والجبيس والإفراد مال كيسد في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد. والجالة قيسد قرا والإلاف قيسد أكا قامة كوتي يو قامة كي خرر رابكي تكروكم أكا قامة كي ممكن وليدا ولي اتشرق أكاسي ولي شرق ولي والجالة دونقرا في سريفتا برسيفتا واليادة نمدي لايس لتوبة ربي سبحانه وتعالى توبة ربي ديبيا في توبة يادة أكاسي ديبا إرقمار عمر بن الخطاب رضي الله عنه قام كون قيس دابتي جدوه إيه مالك عليكم بالجماعة أبود تكون ما قبضت وإياكم الفرقة قرقر به راني سنور كاج فإن الشيطان مع الواحد شيطان لم تكن جماعة قرتي كي قرتي بهيد مدتي مخانا وجي جراغو غبان أنا جنوب إيه أمو نملا ما في لمر أولي نمت كتما قبات ورا شيطان هدو جراجي دوا قرتي خنان والجالة بنان جنة أركتني خنا جبات أنا جنوب دوا ومن سرته حسنته وساءته سيئته فذلكم المؤمن. نمو قتلتو دلقي تلتو ساتي قبل نمني وقوامتو دلقي همتو ساتي ياتي شينا دوا سنيت المؤمنة سنجبي سراجا دوا وان جاتو بغرتي عمر بن الخطاب رضي الله عنه نبي ربي عليه الصلاة والسلام قال إن من عباد الله جبروت ربي لا رجلا أمة تكو جرا أنبياء كنتين ورشهيديس كنتين دوا خغرتي أنبياء في ورشهيدين بك إسان ربي سبحانه وتعالى صدرك إسان ربي لنا خايقنا بحب ولجراج سن أمة سن أمة خم يا رسول الله ربي جل كافرنا إرجع ربي عليه الصلاة والسلام أمتي تحابوا بروح الله عز وجل ور ربي جت والجالة لكيف ربي جت ور والجالة غير أرحام بينهم تعالوا الله ولتكم ليجي الله ربي جت ور والجالة هو ما بيجي دبا ولا أموال يتعاملونها هوري ولي خلن الله خلن ليجي أبين يا من والجالة أبين يا في متيجي فوالله إن وجوههم لنور رسول ربي خاتي والله يسافر لساني نور جوتها نيفا نيهنكا فولك نيفا جدو بيجوما كجدو تنجر هوري كجدو تنجر رحمما كجدو تنجر فول لساني كنا جدو لا يخافون إذا خاف الناس غاف أمني صدات سن الله صداتا ولا يحزنون إذا حزن الناس ويتا أمني غتي يعني تبوه إكتني أكتا والله لا سن الله يتوجه سنرى قرأ ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برجال الله والربي سودان الرد هنجرتو شيران الرد هنجرتو يا ربي سبحانه وتعالى. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصل الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الإسلام والإيمان، وبليكي دوبا قلتي ربي سبحانه وتعالى إني تكو تكم رجالة، ربي تكو تكم جالة، ربي isa waaqindeessu jira jibba. Duba gartee gargar baba'uudha jibba islaamni. Duba waan rabbii subhaanahu wa ta'ala nun jaalatu haa jaalatu. Rabbii subhaanahu wa ta'ala وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Aboo, qaadii rabbii godha, qaadii ergaa rabbii godha. Waan itti isin ajajan keessatti ajaja fudhadha, waan irraa isin dhorkan.